ega gootummaan keenya duratti abboonni keenya akkuma gidee xalaasa duulanii xalaasa qaanisan sanatti immoo iyyuu arras immoo rakkoo iyyuma balleessudha jenneeti biyya keenya kan qullaatti taatee danniin dhumee lafti irraa gubatee dhumee kana addisi lafa kana addasuudha lafa kana bareeda gochuudhaaf mukti amma dhaabatu kuni qabbana biyya keenya fideeti bokkaa biyya keenya fideeti lami akka lafti keenya lamallamee akka biyyi keenya quufu akka nuu ta'u anata adda addaa mukti kuni kan migibifis ta'u kan jireenyafis ta'u kan ongee balleessu kan ta'u. Chiggiinyi mintaanaffisoo nagar siloona leeyiwataachin asfallaagii nagar siloona lamatkalni maxxota. Biqiltuu jechuun kan nuti ittiin argannu jechuu waan ta'eef inni dhaabuu dhufe keessumaa daa'imman akka kootii fi bu'aa olaanaa qaba kanaaf daa'imman akka isaan fayyadu hubachuun dhaabuun kunuunsuu qabu. Yeroon amma keessa jirru yeroo itti barnoota xumurree boqonnaa irra jirru waan ta'eef hanga yeroonni barnootaa ga'utti biqilaa dhaabne kunuunsuun dabarsuu qabna. Biqiltuu dhaabuun kun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ees nu miidhee jira. Ani amma warra kiyya qotee bulaadha. Anis achumattan guddadhe. Nuti daa'ima taanee akka sirriitti hin roobaayyu. Biqiltuun gaarii jira. Bosonni gaarii jiraayyu. Erga bosonni mincaa'ee maal jedhee roobnis hin badee horiinis rakkatee beellis hin dhufee kanaafuu wanni kun isa durii san hin deebisa jechuudha. Kanaafuu mootummaanis ummannis wanna kanarratti dubatti jechuun hin jiru. Yaa hunu ashaaraa zaafamtan takalaa loodafiitu leeyitoophiyaa lamareetum lahizbuum. Leensasaatuun la dura raawwituun yemmuu xaqamanahu. Ashaaraan keenya har'a keenya kun kan namaa qofa miti biyyee eeguudhaaf beeyladootaaf bineensota bosonaafis bu'aa guddaa qaba. Kanaaf dhaloonni amma kunis ilaalcha akkasii qabaate guddachuun gootummaa isaa agarsiisu qaba. Nuti duullee gootummaa keenya mul'isne jirra. Dhaloonni ammaa kun ammoo misooma irratti bobba'uun gootamuu qaba. Jigannatuun bazii maasaayyataa labbata. Tokkummaadhaan wal jaalatee wal qabatee harka tokko ta'eeti gadaroo fi iyyummaa balleessu garaagarummaa dhiisanii tokko ta'uu wal jaalachuu rakkoo tuute kana ofirraa balleessu akkuma agartee akka maknu biyyi keenya biyya lammii taatee ormaafuu kan duratti kadhattee nutti fakkeessanii ormarraa qamadii alaa nuuf fidan sanayyuu. Amma ijoolleen keenya waxaasni amma akka hojjaadhaan itti ka'anii akka gudunfatanii wal qabatanii wal jaalatanii harka wal qabatanii misoomsanii amma kunoo qamadii dhayuu namaa kennu irdaasaa namaa kennuun gargaarsa namaa gochuu kana barbaada ijoolleen waxaasni amma. Zaaree tataakuloo yemmi qoomsaa'uun laqaxaa itti huldim indoo michiiqan hullee bayyaamatu inde kalandar ta'izoo ispeeshaal kanoonoo. Har'a qofa dhaabnee habiraa deemnu osoo hin taane dhaloota itti aanuufis guyyichi kaalandara akka biyyaatti jiru irratti illee beekamtii argatee guyyaa biyyaalessaa osoo ta'e kabajame waan gaariidha. Hojii waggoota muraasa dura eegalleen hangam haalli qilleensa biyya keenyaa akka fooyyee argaa jirra. Kun akka caalmaatti milkaa'uuf kan har'aa dhaabne kana kunuunsuudha qabna.